Oromoo Walloo irratti fiinxaaleeyyiin Amaaraa gamaa gamana deebisee akkasi faccisaa akkasitti gartee mataa keessa akkasi gattumaa kasaniiyyuu harka hin kennine kasaniiyyuu gartee hamilee hin dhabne tokkummaa isiitiin sochootee ka guyyaa hunda ka gisee hunda gartee gamaa gamanaan irraa faccisan ka ummata isii gamaa gamanaan irraa dararan ka ummata isii ajjeesan gartee itti duulam saba hin taane irra gartee naftanyaadhaan irra duulamee gisee hunda isii kasanuu harkan kennin gartee sabboonummaa ifiitiin dura dhaabbattee ummata kana ofirraa qolattee ummata kana ofirraa likkitti qolatte yoo xiqqaate har'a guyyaa har'aa kana kaseente yoo isaan irraa nami 17 yoo ajjeefamu gama isaaniitiin ammoo nami 2 ajjeefamuun gabaafameetiin jira gama biraatiin ammoo akkasuma aanaa harxummaatti keessattis hoogganaa ka gartee waraana gartee faannoo bobbaasee nama fichisiisu jiru ummata Walloo irra fichisiisu jiru akka ajjeefame dhagahamu jira akkasuma ummanni Walloo jechuun ummata sabboonummaa isaatii fi ummata waan itti gale hunda qolachuu danda'u ummata gartee Oromoo keessaa ummanni gartee waraanaan ummata Oromoo keessaa namba 1 irra jiru ummata Wallooti maaliif ennaan ummanni kun waliin gaddalatee waraana waliin gaggudate waliif diina keessa waan marfamee taa'uuf qopheessee of taa'u jira akkasuma ammallee gama biraatiin ammoo humni mootummaa abaawatu isin keessa jiru humni mootummaatis gama gartee humna naftanyaatiin mirgitti maataan kabajaan isin waamna kanatti aansuudhaan zoom linkiin hin dhihaata linkii kanarratti nu argama gaafii qabdan deebii hooggantoota qabsaa'ota waraana bilisummaa Oromoo kutaa 11 irratti hirmaate jennee eegna abdiillee irraa qabna gaafiin qabdan yaadi qabdan dirreenis kana fardinis kana irratti bokkisuu gaafii gaafachuun keessan irratti as dhihaatan hayyootaaf beektonni ilmaan Oromoo addunyaa kanarra jirtu martuu irratti akka hirmaatan quba qabdan namni gaafii qabu namni yaada gaarii burqisiisuu danda'u waan waloon dhabne tokkoon hin argannu wal arrabsuu wal diqqeessuu maqaan qabne walii godhu osoo hin taane gaafii yaada namni dura wani tokko beeku nurra jiraata dirqama bayannee mirga keenya falmachuu waan jedhatu jira namni dirqama isaa bayatee mirgi isaa falmachuu qaba ani akka nama tokko dirqama kiyya bayadheen mirga kiyya falmadha jedheetiin itti amanaa lookollee akkasuma jedheen amana nama arrabsuu nama diqqeessuu nama waayechuu osoo hin taane yaada qabdan gaafachuun mirga keessaniin jedha dabarfachuunis hayyoonni ilmaan Oromoo dhugaadhaan hayyu jechuun barate qofa osoo hin taane hayyummaa uumaa qabdi Oromoon yaada wal jijjiirachuun waan beekamu tokko maqaa walii godhuu wal arrabsuu kaan ol kaastanii kaan diqqeessuu osoo hin taane gaafii qabdan gaafachuudha. Ani miseensi waraana bilisummaa Oromoo kutaa fedhe jiraate naaf tokko jaalala jaallummaa kabajaa qabaa fi kan ilmatti naa oolus akka ilmatti kan hiriyyaan naa oolus kan akka hiriyyatti intalattis naa waan maraa akkasitti beekuun jiraata ka haadhattis ka abbaatis namuu qooda isaa bayachuudhaaf maqaa wal xureessuun maqaa wal baasuun jaalata kol kaasanii jaalata ko arrabsuun ani beeku gaa 2023 kanan arge jaalli tokko dirree jiru tokkorra kabajaan qabu waluma keeta kabajaa qaban waluma keeta jaalala qabanii tokko ol fuudhanii tokko diqqeessan ani beekullee baranuman arge rabbi umrii nu dheeresse waa hedduu nu garsiisa alhamdulillah bagaan arra jiraadhee arge faarfamullee arrafamullee aadaa Oromoon duraanuu mammaakse maal jedhe jaarsi Oromoo du'anii Oromoon du'anii jedhan sabni biraasin ajjeesu sabni biraasin diqqeessu sabni biraasin arrabsu kasi arrabsu Oromoo mammaakse Oromoon jette ammoo saanii abbaan gaafa cabse Ormi ila baksaa jedhan maalitti diinni nu fixaa jennee gaafachuun duratti maal godhaa jira jennee if gaafachuun gaariidha natti fakkaata. Nama kaleessa ol kaafnee abbaa kabajaa haadha kabajaa jennee u'uu jennee iyyinuuf arra yoo gadi baanee kanuma arrabsinu taane gaawaan nutti arrabsee Ormi yoo ajjeese homaan qabu yeroon ammaa kana salphinni haalli Oromoo keessa jirtu waggaa afraan kana takkaa hin argamne yoo hin jedhanii hin danda'a dhugaa siimuuf an Minilikii fi Haayile Sillaaseef kanneen hima faarsanii hin dhagaye malee hin dhaqqabne garuu bara wayyaanee bulchitu salphinni har'a Oromoo salphatte takkaa hin salphanne jedhee hin danda'a gaafa Oromoo waraabessi nyaatee fixuu dadhabe keessa jira gaafa haati dhaltu gara baadhattu gudeeda baadhattu gadaameessa baadhattu harma hoosistu kabajaa dhabdi samana san keessa jira subhanallah obboleettiin kabajaa dhabdee abbaan kabajaa dhabee maanguddoon kabajaa dhabdee bara san keessa jira ulamaa fi
maal isiniin jedha warra gaa liidar kabajaa liidarii churchiin tokko kabajaa dhabe biyyi tokko kabajaa diigoma isii salphina biyya sanii gaafate argitu gaafa isiin guddaa isii hin kabajne gaafa isiin diqqaa isii hin kabajne biyya haadha deettuu kabajuu dadhabde sa'a isiin keessa jirtutti nuti ammoo ilmaan Oromoo ala kanaa gayyaanii dhagaa walitti harra subhaanallah rabbi nu haa araaramu araara rabbii kadhachuu qabna waan biraa hin jedhu gaafii qabdan yaada qabdan ji'a 11 guyyaa 4 sa'aan akka DC sa'a 10 ganama akka Itoophiyaatti 11 sa'a 11 yookaan 5 PM dha namni akka Itoophiyaatti akka Dubaayittis Keeniyaattis waluma laallatanii namuu sa'a biyya jirtan fakkeessuun barbaachisaadha laaltanii sa'aatii addunyaarra laaltanii sa'aan kun DC meeqa biyyaan jiru sa'aan kun itti meeqa laaltanii borigaa nurraa akkan hafne ani cidha intalati yaa isinin waammadhu yookaan cidha ilma kiyyaa isinin waammadhu lookoonis gadi baatee wanni isin arra iyyaa jirtuuf ilmatti naa fuudhaa intala naa heerumsiisaadhaa miti yoo nuti rakkoo qabaanne rakkoon keenya guyyaa nutti himamuudha yoo nu kararra jiraannes gaafa kararra jirtan nuun jedhanidha na haa faarsanii fi miti gaafa haala kana gadi baanee dubbanne arrabfamuufis qophiidha tumamuufis qophiidha ajjeefamuufis qophiidha sodaa arrabaallee hin qabnu sodaa tumamuullee hin qabnu alhamdulillah rabbi nu jiraachise arra kan hungee rabbii tokkicha malee namaa miti kanaaf Oromoon addunyaa tanarra jirtu tokkummaadhaan nu baasa kabajatu nu mala malee arrabaaf diqqeennaanii miti gaafa Oromoon gandaaf gosaan wal qoodduu miti gaafa Oromoon amantiin wal qoodduu miti tokkummaan Oromoo muumentii qeerroo waan isin nu garsiiste argaa turtan gaafa walii qabnee maanguddoon dhalaa dhiiga itti dhabdee diina biyyatti galchite ardaa ammoo tokkummaa dhabuu kennaaf goda nu galchanii nu nyaatan goda nu galchanii haadha nyaatanii abbaa nyaatanii intala nyaatanii ilma nyaatan gaafa Oromoon tun droon hin dhawamtu tun manaan gubatu tun asi sirbaa gaafa kun boyu kun koflaa silaa homaa miti osoo walii boonnee waliin kaane osoo waliin iyyinee waliin dhaabbanne kun martuu nun qabatu kanaaf Oromooti yaa wanni ani isiniin jedhu wanni gamtaan dhabne dhuunfaadhaan namni argatu hin jiru dhuunfaadhaan kan argannu addaan bittifnoofnee wal gurgurree wal biraa yaa'u qofa gurguraafis hin dhaabbannu kabajaattu nu mala gaafa saamamuun hin malle diqqaachuun hin malle gaafa ammoo dhugaan isiniin jedha ilma abbaa gadaa intala abbaa gadaatti mootummaa harkaa qaban jedhantu haati Oromoo salphachaa jirti ilmaan Tigree nu ol qalbii qabaattee yookaan nu ol jagnummaa qabaattee nu ol beekumsa qabaatteeti miti maal nu ol qabdi tokkummaa islaamni isaanii kiristaanni isaanii gaafa Tigraay dulli itti baname warra bulchiinsa mootummaa keessa jiru ani nin bulchu funyaan na haa baatu sabni kiyya dhiigaa dhawamaa hin bulchu jedhee warroota barcumaa bulchiinsaa irraa ka'eetu jira aangoo gaafa abbaan isaanii yookaan mootummaan isaanii biyya bulchu tokko kennaniif yeroo san gadhiisanii deemantu jira kennaammoo ardhaa ala kana taa'ee ka dalagatu ka qotatu ka waan mara qabu duroomuudhaaf haadha hiyyeessaa mana isii cabsisiisa duroomuudhaaf haadha hiyyeessaa obruu isii saama duroomuudhaaf kaan awwaalee kaan dhiiga isaa itti taphata please rabbi maayeedhaati salphina kanarraa bayuuf tokkummaa nu barbaachisa irratti haa hirmaannu warri gaafii maa gaafattan jettanii nu arrabsitanii nu abaartanis bor deebii argattanii koottaa garuu wanta kan isinii dhaamadha mana namni tokko bane seentanii hattuu kijibduu maarree hoogganaa dhiisiiti